Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoonni chaanaala kootii hundi keessaniyyuu baga jiraattan jecha, warri chaanaala kooti haaraa taatan subscribe, like, share tuqxanii maatii akkanaa taatan isiniin jedha. Gaafii yeroo baay'ee TikTokii irratti na gaafataa turtanii har'a qabadhee isinii dhufe. TikTokii irratti viidiyoon dheeraa miti waan ta'eef YouTubeii irratti isinii fide. Asumaan warroonni chaanaala kootiif haaraa taatan subscribe, share, like godhaa isiniin jedha. Zayitaan fayyadamu zayituunii vaatikaa yookaan coconut zayitii, zayitii aafiyaadha. Isas immoo maal wajjin akkan walitti makee dibadhu isinitti agarsiisa. Anuma waliin turtii gaarii isiniin jedha. Qorofudii yookaan weedii abasooda yookaan qimamii gurraacha. Kunoo kaasa tokko zayitii aafiyaa yookaan zayitii nyaataa kaasa tokko, burcuqqoo tokko. Zayituunis burcuqqoo tokko. Walitti naqnaa hunduma isaatiiyyuu. Amma immoo zayitii coconut yookaan vaatikaa, kinoo zayitii gosa kana, isas burcuqqoo tokko finnee itti makna. Hunda isaa finnee bakka tokkotti naqnaa jechuudha. Sadeen isaatu. Baay'ee mataadhaaf bareedaa, mataa kiyyaaf baay'ee bareedaa. Isinis mee hojjetadhaa laaladhaa isiniin jedha. Qurunfudii malaagaa sukkaaraa tokko, maankaa sukkaaraa tokko jechuudha. Abasuuda yookaan qimamii gurraacha immoo maankaa tokko. Abiddarra keenye akkasitti sochoofna. Warroonni maatii kootiif haaraa taatan subscribe tuqaadha, share tuqaa. Yoo gaafii qabaattan comment jalatti barreessaa isiniin jedha. An mataa kiyyaaf baay'ee bareeda wanti kun, kana yeroo fayyadamaan jira. Hojjetattanii yaaluu ni dandeessanii. Ji'a tokko yookaan ji'a 2 waan akkasii dibattanii, har'uma dibattanii har'uma mataan namaa jijjiiraman agarsiisu waan ta'eef jennaan, yeroo dheeraadhaaf hojjetattanii dibattanii laaltanii jechuudha. Faayidaa isaa hagam akka inni faayidaa qabu kunoo qodaa ittiin calalattanii qodaatti naqattanii, amma ibiddarraa fuunee qorrisiifnee daqiiqaa walakkaa waan akkasii abiddarra teessisna. Boodarraa baafnee qorrisiifnee calaltuu wajjiniin qodaa itti naqannee keenyus bakka tokkotti kinoo kana fakkaata jechuudha. Egaa ibiddarraa bahe amma calalla. Inuu akka kana fakkaata. Warroonni shaamboo faana gaafattanii, kireema mataa keetiif maal fayyadamtan jettan, kinoo zayitichisa kana kana fakkaata jechuudha. Bifa isaa jijjiirratee baay'ee tokko bareedaa. Foolirree hin qabu, qurunfuda waan of keessaa qabu fooliin isaa hin badaa. Kanaafiyyuu warri maatii koon ta'in maatii naa ta'a isiniin jedha. Gaafii kabiraatiin hanga walitti deemnutti nagaan naa tura. Assalaamu alaikum.